boodaa seeneetu mucayyoon turumaan beeytu. Ilmoon yoo saasaatti wal qunnamtii saalaa godhanii galgaluu numaachaa kaafan malee ijjiniis gurriniis harkiniis Boqqolloo moo miilaas bishinga? gootuu jee boqqolloo moo bishinga see dhaqee inni naatti akaafa. Ilmoon tun immoo tiyya akaakoo fakkaata baakiyya fakkaata. An Ilmoon garatti hafte duraan niin deemaan jeetiin kee. Ilmoon duraa aalii keessatti ana dhalattu jeetiin isii baatii 3 dhiisee guyyaa muraasaan naafee dalagaan achiin harkaa qabamtii an hoogganaa guddaadha jee. Ka'ee kute. Artifata. Yeroo yerootti wal agarra beektee naaf isiin iskaayipii eettamoo teekinooloojiidhaan. Na boodaa seeneetu mucayyoon turumaan beeytu. Ilmoon yoo saasaatti wal qunnamtii saalaa godhanii galgaluu numaachaa kaafan malee ijjiniis gurriniis harkiniis Boqqolloo moo miilaas bishinga? gootuu jee boqqolloo moo bishinga see dhaqee inni naatti akaafa. Ilmoon tun immoo tiyya akaakoo fakkaata baakiyya fakkaata. Ani immoo na dhagaye odoo inni irraa dhalee'u aadaa qabdi Oromoon dhiiseen deemu miciyyoon duudaa harkadhe sana. Akkana godhee baay'ee torba guutuu isaan naa kaafe harkaa fi miila odoo ittiin tolfatin biraa deemtee naan jettee naamuseen. Asuman nu haffe. Asuman nu haffe. Anamma mucaa godaarra jiru kan dhabansiisu sumaan hin danda'a. Isin manguddoon dubbii. Heera Oromoo tana keessa qaanyiidhaati. Heera Oromoo keessa hin jirtu. Qaanyiidhaati. Diyaaspooraan Tana obboleessa kiyya. Hin gaggabinii Hin gaggabiniiti suutuma je'iti. Umrii teetu jecha fittee dhufte. Mee intala teenya dhiimaa teenya haasoo akkanaa gaafachuun qaanyiidha nurraati. Mee haalii tiyya boleeyyan kiyya dur jirtii uumaa rabbii namni ijaa gurra ilmoon namaa godha ambayyoo yoo nan badii qabaadhees nan mura. Shari'aa Islaamaa seera Oromoo keessatti hin dhageenye tuni qaanyi. Hin dhageenye moo tuni ambayyoo keessatti hin jirtu. Tanaan na mudatee kam na gootan kaa tanaan na mudatee kam na gootan. Akkasi goonuun ati nu tasgabbaati. Ati tasgabbaa'e. Mee nurraa suuta jennu. Hin jirtu wanni Nu offalche haasawa kana ulaanu allan nu gubbaasin. Bishin gabamu kun Yaadni lafa kiyya nagaa suuta ta'e. jei. Qaanyiidha kuni. Ooyiruudha. Ooyiruudha. Boqqolloodha. Eh? Bishingaadha kattaa kaafu inni ijaa gurratti godhu. Midhaanuma kaa baafee ga'e godhani. Aboo Musaa. Intala halaan moo. Musaa Ati yaada irraa qabdu. Dhageessa. Kana har'uma toomaatti har'amne isa dhabamsiifne. Yoommoo arra asii arraabuu baane ciqilee teenya arraabna Ciqilee gurbaa teenya kana. arraabna rabuuti inni waan akkanaa kan godhu. Biyya irraa isa tarayna. Ni dhabamaa hoo. Mataan Kun dachuu heera hambaa balleeyse. Qaanyiidha. Diyaaspooraan keenya hoo. Immoo laakiin ati wanni takka Tasgabbaa. wanni nuu gootu. Hammaattuu toltu. Jaartiin tanuma ganamaati. Jabeeffadhu. Nurraa jabeesse. Intaltin intala Oromooti. Hattuu bira dhufe malee intalti tee saafi. Nuun teeti. Intalti tee saafiidha. Saafiidha. Hattuu Maqaa meelaa waan fakkaatu. Orjinaala sanuu. Gurbaa jeeyina kana si dhabde. Gurbaa jeeyina kana si dhabde. Ijaa gurra ittiin goone ati keetii jetteera ati ijaa gurra funyaan ittiin goone jette. Ahoona dhageessa. Atiis Dhageessa. diyaaspooraa jechuun hajaartii fuudhee asii wajji galee kee biraa akka qilleensaa dhabamu sanii. Sanii miti moo Kaankuba. Sanniin Ati beeka. ka fuudhee Gan takka si boonnaa gan takkaan ammoo nu boochisu jirtaatu. Atu Rakkoo takka qabda. Rakkoo takka qabda atu. Yeroo ammaa keessatti addunyaan tuni kabala tana keessa jirti janiiti. Xayyaaraan har'achi fatara nyaattee asitti boru iraata nyaachuu hin dandeessu maali ilaa irraa qaxuruu kee. Ilaa irraa achi deemtee bijoo. Maali? Duruma bultee biraa dhabamtee. Ati nu haa dhabamuu qabda. Sorry. Dhage amma gurbaa kana niin ajjeesamoo yoo gaajjechaa taates ifi maallaqaa bahami. Dhiiga nutti hin galchin. Dhiis. Dhiiga nutti hin galchin. Gurbaa guyyaa irraa biraa. Gurbaa nutiituu ciqilee teenya arraa barra harra isaa Arrumatti qabnaanee toomaatti Harra isaa irraa. Isin irratti Ni Dhiiga nutti hin galchin. ilmoon tun Gurbaa keenya nu jabeessi. Tiyyaa bar ilmoon. Gurbaan dhiiga keenya. Tiyyaa bar boo. Intalaas nurraa mataan Baatii Niimaa tiyya. baatii sadiitti hin dhisee kutee ifoo duuba garagalti. Maaltu itti magaalaa? Haasawni kana qaanyi. Xiyya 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 xiyya. Yoo maraates yoo haasawaa akkanaa sirraa dhageenya harka duuduuba teeraan bayyoo siineeti si tumannaa Xiyya, si xiyya. qaceelchina. Dhagaye. Nurraa gattaayi. Dhagaye. Yoo jetti wanti xayyaara irraa huftees si laallannee. Mataa irra teemu. Mataa. Guyyaa keenya nurraa dhiisa. Amma ati Abdallaa keenya dhufee keetus hin dhageenye. Abdii keenya dhufee keetus hin dhageenyeeti. Iyyansa keeti alarraa dhageenyee cehaa dhufne kofeellee kopheellee akka tuuffannuu dhabneeti. Amma ati heraan bayyoo keessatti jaartiin tee jaartuma ganamaati nurraa araarfadhu jaartii tee. Nu fayyisi dura hogguu intala teenya araarfatte. Ol ka'i mee abbaa keessummaadha har'aa abbaa warraa keetii kuni. Mee ka'i mataa fi jilba naa dhungadhu mee intalatii. Khayi Khayi. adeero. Eh. Khayi. Bar isiinis Ka'i eegganurraa fuudhi mee har'aa. Bar beekumsuma dhabde malee dur Leenca jirtii keenya kan asuma nuu kaa'iti mee. Dur jirtii namni namatti namatti tonni. Mee du'aa irraa fuudhi abbaa warraa kana raazee nuu ta'e har'aa. Guyyaa har'aa meemoorii isa keessaa. Ni moorii isa keessaa lukkisa. Fuunee lukkifne. Jilbaanii isa oofa. Jilbaan isa oofna. Eh. Dhuga isa. Deemni ciqilee tanaan hin booyne ani Hin booyne. Abdallaa miti ati yuuyyaa miti. Wallaahi ani ol qabaa miti. Arruma. Akkana arratti. Mooyyeetti tumna. Itti tumna. Toomaan itti arraaba. Didu ciqilee. Toomaan diddaan immoo ciqileen itti arraaba. Buqqisne isa. Nin beeka. Ganda makaadha kuni buqqisne. Manguddoon teenya wanni isiin jette manguddoon teenya wanni isiin jette akka lafa hin buune lafa irra malee Waanuma waanuma seera Oromootiif seera Islaamaa keessa hin jirre hin deemu. Mataan dachee hudduu sana. Awarraan dhufee Hormaata gaarii. Hormaata gaarii. Ganaa eegan. Hormaata gaarii. Namni namaan tolchu. Goot. Wal qunnamtii duraa santu ilmoo tol ilmoo rabbii tolcha. Ilmoo rabbii Kana irran deebiin. Tana ammoo haasawaa kana Barri bar lama akkanarraa Abdii keenya. akkanarraa Irran deebitu. Abdii keenya. Irran deebitu. Du'aayiidhaan. Ilmoon namaa Du'aa tolcha. hin jaarre. Tiyya. Maashaallah. Barte. Maashaallah. Dhuguma ammoo. Dhugaadha dubbiin tun. Akkasii Fudhadhu guyyaa keenya mataa gaddisa. Haya. Dhugaadha. Fudhanne. Fudhanne. Ol qabaadha. Fayyaa naa jaa. Balaan xaraq. Isinilleen fayyaa naa jaa. Galatoomi waan Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Oo diyaaspoora. Umrii nu dheeradhu. Guyyaa har'aa isa maqaa. Bultiin oowwituudha. Fayyaa naa jaa. Isiin oowwitu. Ana kana kun gabbee maraatu isaatiin harka. Lakki. Ni maraata. Amma ati tasgabbaa'e keessumaa Tasgabbaa'e. hedduutu sitti ol yaate. Amma nuti Abshitee oolmaan keenya bakka takka kaarra. Asuma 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 naa Salaanneetu ol dachaan. Sanaa salaataa wanta ani sangasu Salaanni ol dachaan. ani sangasu mucaa kanaan nan beene xiqqoo Barcaas nu harawaa jiru. Harawaa cadhiisi har'a har'a ijoolleen ijoollee sa ijoolleetam erganna ijoolleen hogguu ala kana waa godha inni waan biraa gooti. Ijoollees barbaada takka isin manguddoo barbaadaadhaati. Re'ee re'ee hanga shanii afurii takka bitanii haala halchanii mee gammachuma teessanuu haa shaa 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 godhanii. Wadaajo goonaarra. Ni jira ruuzaa. Gandalixaa sanii sarree isa xarayna. Ijoolleen hiriyoonni keetiif kunis dhufanii. Dhabama taa'u. Hiriyaa dhiiraan fedhan hiriyoonni kee kadhalaan jiranii miti. Waanummaan jaartii leencaatu badatte. Dhabama Dhabama, abshir. Hoo maraatutti gadi isatiin jira. Hoo. Tokko irraati. Goodbye. Bismillah. Bismillah. Hoo dhagaye laamshoodha. Akkatti inni soofa akkam. Awwa nan fayyifne isin alla magan. Wallahi. Bar naan kutte. Bar duruun shilim jee. Akkam. Bar duruun tabiraa keessa kute duraanii. Kutin kaagali jala. Bar fidne mai. Ijji bareedu rabbi sii kanne ijji sii Bareedina maashoo maashoo makkaa fakkaatti ni gartuu akkoleessu. Badi baga baa wanni. Gandalixaa kana. Ani duraanuu dhaammadhee jira rabbii kiyyatti. Harruma toomaatitu ciqilee. Yoo harrumatti nan garsiisne haa. Harruma maraatu isaa nu garsiisne. Nu garsiisne. Nu. Asiidhaan. Ani ol qabaan hin jiraadhu mamoota. Tan. Bismillah. Bismillah. Dhabama isa goonaa. Dhabama isa goone. Isa raachinaan jee. Ilmi namaa tokko yeroo addunyaa tanarra jiraatu tolas hamas osoo hin ta'in toluma qofa yaadaa jiraachuu qaba. Ilmi namaa cubbuu namarratti dalagee yookaan hojjetee akka yaadee san yeruma dhiyoof argata. Booddeen isaa immoo hin toltu. Akkuma laaluuf yaaddanitti ilmi namaa tokko nama sobee takkaan immoo cubbuu namarratti hojjetee jiruun isaa hagam gammachuu itti humtullee yeruma dhiyoofi booddeen isaa immoo hin toltu. Gammachuu teetiif jettee gammachuu namaa hin balleessin. Si'ool kaaliqa guddaatu jiraati. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo maatii chaanala Rooraas Tube warri hin tahin subscribe godhuu akka hin daganne, subscribe erga gootan viidiyoon keenya daddaffiin akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa tuqa. Viidiyoo kana immoo like godhaa. Galatooma.